milkii sila ganama baatee fi sana akka dhugoomsuu fi waan dandeessan waan danda'an cufaan akka bira dhaabbatanii waamicha godhaa. Kichuun ol deemuun haftee yoo qarbii geeffamtu yakka mucaa dhiiraatiif durbii yoo ajjeefamtu. Haqaaf waardiyyaan rabbi yaanni sammuusi miidhee akka biddaasi gubaa waan dubbattu wallaaltee of ciniintee taaqubaa. Bahaa keessa jiru obbolaasaa moonaa diinaa keessa jiru kan qabsoo bilisummaa Oromootti fedhii fi haamileedhaan ofii isaaniitiif dhufanii nutti hin dabalaman bifa kanaanii simatee obbolaasaa wajjiniin qabsoo bilisummaa Oromoo addunyaarra jiran qabsoo kana har'a sadarkaa dhumaarra ga'ee impaayirri kun diigamaa jira ifadha impaayirri iwwaaru kanarra umurii isaati. Kana booda kan jiru gaagaamadha biyya kana keessa namatu du'a qabeenyatu barbadaa hawaasummaatu mancaa malee mootummaan kana booda deebi'ee gad dhaabbatu hin jiru. Kuni nuti jenneef miti uumaa impaayiraati. Impaayirri waggaa dheeraa jiraate addunyaa kanarra impaayira Roomaati waggaa 400 inuma darbe iwwaare kana waggaa 400 waare tursuun hin danda'amne. Impaayirri guddaadha addunyaa kanarra jedhame impaayira Ingilizidha. The sun never set on British Empire jedhani. Guddaan kun iyyuu inuma diigame. Impaayirri dimokiraatoftu hin jirtu sangaan hin dhalu. Har'a impaayira kana deebisanii suphuun yoo danda'ama ta'e gaaga'ama dabaluudha. Yeroo dararaa yeroo gaaga'ama namoomaa manca'iinsa dinagdee salphina namummaa ilma Oromoo irratti bituudha. Kanaaf uummanni Oromoo sirna diigamaa jiru kana kee waliin akkan hawaasummaan isaan diigamne mootummaa kufaa jiru kana wajjiniitiin dinagdeessaa akkan kufne tokkummaan isaan kan facaane akka sabaatti dhaabachuu qaba. Itoophiyaan har'a dhiibamaa jirti. Kallattii hundaan sabni hundiyyuu wal ijaaree humna qabuun dhiibaa jira. Inni humna irra qabu isa humna hin qabne irratti dhiibee jigsa. Uummanni Oromoo qalbii tokkoon irree tokkoon sirna dulloomte kana yoo ofirraa dhiibu baate impaayirri bututtuun kun isarratti yoo kufte bor deebi'anii bayyanachuuf hin ulfaatti. Kanaaf har'a yeroo saboonni xixiqqaa biyya kanaa lakkoofsaan xiqqaa ta'an kaatee saboonni kamiyyuu akka sabaatti garaagarummaa xixiqqaa dantaa xixiqqaa qaban moggaatti dhiisanii akka sabaatti yaadanii akka sabaatti hojjechaa akka sabaatti hidhachaa akka sabaatti wal ijaaraa akka sabaatti sirna cunqursaa kana ofirraa fonqolchuuf dhiibbaa godhan kanatti uummanni Oromoo tokko ta'ee dantaa xixiqqaaf garaagarummaa xixiqqaa qabu moggaatti dhiisee hiree dhaloota har'aa fi egereef yaade qalbii tokkoon humna tokkoon yaada tokkoon wal jala deemee qabsoo bilisummaa Oromoo abaawoboodhaan gaggeeffamu waan danda'u cufaan moggaa dhaabatee qabsoo hagarraatti ilmaansaa wareegama qaqqaaliitti kafalan itti kafalaa jiran milkii sila ganama baatee fi sana akka dhugoomsuu fi waan dandeessan waan danda'an cufaan akka bira dhaabbatanii waamicha godhaa galatoon. Hayyee jaal xiiqii lammii karaa miidiyaa irraata biyyoolessa Oromiyaa argamtee yaada kee waan nuuf qooddeef maqaa daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaan guddoo galatoomsiin jenna. Galatoomete. Naaf hin galle waa'een keessan akkamiif akkamii? Biyyi ijaartan eenyu isheen diigamtu kami? Biqiltuu haaraa dhaabuuf kan jiru buqqisuudha. Biyyoo biqiltuuf ta'u galaana fuusisuudha. Daldalaa saamanii suuqii qullisuudha. Qotee bulaa gubanii mandara buqqisuudha. Kun biyya ijaaruu moo biyya kuffisuudha? Ilaamee fira koo an asirraan dabsee ati achiin cabsinaan araara maseensinee lola biyyaaf labsinaan lubbuu qumaara goonee waliif laannaan qormaata rakkoo finna malee in finnu furmaata. Silaa yoona ture barri nuuf moo'ichaa garuu keenyan dhumu guyyumaan boo'ichaa. Daa'imni kalee dhalattee yoo rasaasan arma guutu kichuun keenyas ol kaatee osoon abjootii yoo duutu. Inni nagaan oole bakka buluuf cinqama yakka mucaa tokkootiif maatiin guutuu ni dhama.
kanuma keenyaan qaramee nutti qajeelfama mucaa bosona seeneef abbaan ajjeefama kichuun ol deemuun haftee yoo qarbii geeffamtu yakka mucaa dhiiraatiif durbii yoo ajjeefamtu ilaamee fira koo qawwee waliif oomishnee waliif eenaan wadaroo qe'ee gaddawwisnee wal dhaalchisnaan roorroo angarana ilaalee ati ilaallaan garas akkuma kadeessaa kufuuf jirra har'as. Haqaaf waardiyyaan rabbi yaanni sammuu si miidhee akka biddaa si gubaa waan dubbattu wallaaltee of ciniintee taaqubaa bahaaf gala wallaaltee sitti cufamee karrii himata wallaaluu keen dhugaa kee mootee dharrii osoo badiin qabaatiin tarii yakkaan waamamtee nama siif falmu dhabuuf haqa kan keessaa hamamtee tarii firuma keetiin takaallaan siif foo'amtee tarii ragaa sobaatiin dhugaa baattee moo'amtee egaa dhukaan kee dabee yoo si baasises gatii daandii haqaa gadhiiftee sobatti maqinati daandiin haqaa dhiphoodha abukaatoo sin qabu miilli dhugaaf imalu yoo gufate sin cabu gammachuun kee xiqqaatee sitti baay'atus gaddii wantin dabarren jiru teesseen qabatin maddii dhugaa koon dhaba jettee hoofin dhiphisin qalbii nama akka keenyaa miti waardiyyaan dhugaa rabbii. Ashama harka fuune kabajamtootaa fi hordoftoota mootii miidiyaa bakkuma jirtanitti nageenyi kee kan kabaja lagee qaxxaamuree tulluu qaarii isin dhaqqabu tarii nagaa maaltu jira nagaa nu gaafata jechuu dandeessu eeyyeen dhugaadha nageenyi wayitu hin jiru kan amaluma nuti ta'eeti nagaa wal gaafanna yeroo ammaa kana biyya keessatti gidiraan garagaraa rakkoon garagaraa saba keenyarra ummata bal'arra ga'utu jira haati daa'imni manguddoon akkasumas beekaaf wallaalaan hayyuun barattoonni darara guddaa hangana jedhamne gaati jiru egaa kanumaaf gaa yeroo hedduu jeequmsi garagaraa kan ka'uu sabuma keenya keessatti sabuma keenyatti waliigaltee dhabneeti tokkummaa dhabneeti ufumaa walitti deebinee wal nyaachuutti irra bara siraa moonee kabajamnee akka biyya keenya keessatti abbaa biyyaa taanee jiraachuudhaan malletti bara siraa sabaaf sablammiin biyya keessaa hundi nu sodaachuu maletti nuti ufumaa deebinee wal sodaachaati jirra ufumaa deebineeti wal ajjeesutti jirra bara siraa waliigallee kaabaaf kibbaa bahaaf dhiyaa tokko taanee diina nutti duulu roorroo nutti gamu kan harma nu muree harka nu muree ammas morma nu muree nu fannisutti jiru ufirraa qolachuu malle ufii deebinee wal nyaachuutti jirra viidiyoolee hedduu daawwachaa turtanii viidiyoolee kanneen irraa barumsa addaa akka argattan shakkii tokkollee hin qabu garuu waa takka jechuun barbaade viidiyoo asirratti amma argitan kan viidiyoo miila gurbaa tokkoo dhiqansan qabsaa'onni keenya hoggantoota qabsooti kan nuti jennu leencota keenya gootowwan keenya qeerransoota keenya jennee kan nuti abdannu nama tokko kan dantaa mataa isaatiif haa ta'uu dantaa sabaatiif haa ta'uu dantaa biyyaatiif haa ta'uu iddoo duraan dalagaa turerraa gara qabsoo adda bilisummaa oromootitti makame miila yeroo dhiqan agarsiisaa viidiyoon sun viidiyoo san laalee hedduu natti dhagahame wanti akkanaa kun addunyaarratti takkaa godhamee hin beeku nama booji'ame yookaan nama qabsoo duraan qabsaa keessa ture san irraa gara qabsoo biraatitti cehe miila dhiquun akkasitti kabaja san itti kennuun takka addunyaarratti waan hin taane kun ammoo maal agarsiisa bara dubartiinuu dhiiraaf abbaa manaa isiitiif miila dhiquu diddetti bara namni hunduu walqixa eenyumtuu eenyu gadii miti jedhamee itti namni walqixxummaadhaan uf ilaalu kanarratti nama qabsoo tokko keessa ture diina wajjin saba kanarratti duulaa ture saba wajjin saba kanarratti rasaasa dhukaasaa ture har'a sababa addaatiin tarii achi keessaa itti toluu dhabuu mala tarii rakkoon addaa isa mudachuu mala tarii akkuma jedhame ammoo dhugama saba kanaaf quuqamee saba kana bilisoomsuu qabna jedhee gara qabsoo kanaatti makame ta'a oma fedheefuu haa ta'u namni bilisummaa isaatiif gara qabsootti makame uf dursa saba qofaaf osoo hin ta'in mataa ofii bilisoomsuudhaaf nama mataa ofii bilisoomsetu booda waa'ee sabaa yaada oma dhufeefuu haa dhufu wanta takkaa addunyaa kanarratti hin taane hoggantoonni qabsoodhaa gadi jedhanii miila nama dhuunfaa tokko bifa saniin dhiquun
wanta isaan irraa eegamu miti kun uf xiqqeessuu uf tuffachiisuudha akka kiyyatti isin akkaataa itti yaaddanii fi isaan akkaataa itti yaadanii wanta san godhan tarii isaan ilaalcha isaaniitti sirrii ta'uu mala akka kiyyatti garuu dogongora guddaadha wanta akkanaa gochuurraa of haa eenyu jechuun barbaade yeroo biraa viidiyoo biraatii walitti deebina horaa bulaa deebana.